Beejira asirraa kaayaaf jechuudha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya isiin quban qabdu jawwaala kan viidiyoo waraabaa jiru isiin quban qabdu mee waan naa daleeytu jawwaalacha kaayaafetiin biraa gabbee jechuudha hordoftoota keenya. Meegaa hordoftoota keenya waan isiin daleeytu miyyoo san numaan shakkee waan isiin daleeytu waanuma isiin irratti hojjettu jawwaala kaameraa kaan achitti awwaaleefitiin kaan harkaa qaba hordoftoota keenya hangaan dukkaanarra dhaqee ol deebi'utti waan isiin daleeytu gaamee ni ilaalla akkanuma nafaana tura hordoftoota keenya. Salmaan jiif qarri hordoftoota keenya dukkaanarra waan fudhadeetiin jira. Aboo haala nagaa Kamuusan. nagaa Jaalati. fayyuma eessaa deemu Miss Karim. eessaa deemu saatana. Saatana. Egaa hordoftoota keenya kunis asumaan dhufee na dubbisaa bakka inni irraa deemu beeku. Meegaa daawwattoota keenya akkanuma nafaan tura amma manattiin ol beeku jira. Waan miyyoon tun natti daleeytu annaaf hin galle. Akkanuma nafaan tura hordoftoota keenya manatti ol deebi'aatiin jira. Beejira maashoo bakka keessi fidnaan jee ammoo akka inni fi maashoon ganaa waliin agarreen godhu deema gaarraa. Kunoo. Akka inni fi ganaa maashoo waliin agarreen godhu deema. Hello Faayo. Mee waan kaayinaan jette sun akkamittiin kaayamee tasbiita meeqan lakkaa'onaa himeeti. Kaayinaan jette isaa. Kudha afurii lakkaa'a. Hayyee tamaam. Tamaam lakkaa'itiin si deebi'amee. Takka 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 takka 12, 13, 14 tasbii 14. Waan biraatis ta'e siin akka inni ta'e jira beekee jira. Asirraa kaayaaf jechuudha. Kunoo faayifiitiin jira. Waa hundaa'u waa kun oksijaa isa goonee jira akka inni fi maashoo waliin agarre. Jiruu isaaniitti akka inni waliin agarre ganaa godheetiin jira jechuudha. Tanuma hundarraa'u waa hundaa waan isiin godhinaan jette hundaa'u jaayisa godheetiin jira fixadheetiin jira kunoo. Akkasii mee amma faayaaf hin dawwala kaa godhee mee waan hin godhe. Faan tilfaana jalaan kaafte. Hello Faayo. Akkaataa ati naan jette sanitti waan ati naan jette hundaa'u godheetiin jira fixeetiin jira arragaa innillee hin jiru kunoo akkumatti sarara daleenu ni laalta gaa kunoo. Micaa isaatillee fudhatee kute kunoo irra michiyyoo ana jalqaba kanaatti fidee micaallee fudhatee kute akkumatti sarara daleenu ni laalta kunoo waan ati naan jette hunda godheetiin jira tasbiillee lakkaa'ee gati naan jette lakkaa'eetiin jira waan ati nakkaannite sunillee kaayeefiitiin jira akka nam tokko nagadhattiin kaayeefi. Hinaan kunillee magaa kunoo naafi shayitaanticha kiyya sanbalee nam tokko harkuun danda'u waan hin kaayessanii akkasittaa shayitaanni kijaafiyan illee kunoo waan daleene jirra inni fi maashoon ammoo ganaa walumaa ol harkan. Inni ni dhufti jee gataami innumaa walumaa ol harkan. Na qorataa isa hin dhuftu ganaa walumaa ol harkanii akka waliin agarree akka isaan adda fagaatan goonee jirra kunoo kana. Tana qofa amtitti fufnaan dhiifnu waan keenya. Hojii teenya waan taateef hindiifnuus hin jajjabaadhu kaayyee mi'aatii siif hin dawwalaa. Duba ammoo kaayinaan jette kaayee fi tumaan dhufaa miree akkaataatti kaayinaan jette akkaataatti godhinaan jette kaayee waa hunda qopheesseetiin jira. Bas akkasumatti kaayee dhufaa miti. Yallaayyee rakkoon qabu. Waan hin dalagu gisee fitadde haalumaan dhufaa nama sibira. Tamaama jee rakkoon qabu akka inni fi maashoo waliin agarree nuuf godha. Kanaan irratti sakanuu fi shayitaanni keenya akka inni fi maashoo waliin agarree ni godha. Ramichaa isaatillee fudhatee kutee bannaan tokko hin jiru kaayyanumaa jiran sin jeekan wanna gaddee maashoo irratti dawwala jaa maashoonii fi inni ganaa walumaa ol harkan. Firmaa irratti hin dawwala jaa malee rasiita nagaddee walumaa ol harkan ganaa. Egaa waan sun kaayee fi waan sun godhee ganaa walumaa ol harkan. Adda fageessitu gaa wanni akkaataa nuti dalaynee fi akkaataa shayitaanni keenya nu ajajutti wanni adda fageessitu wanni sun isaa walitti hin dhiyeessitu jechuudha.
takkasiitiin siin jaayee. Yalla yemek zela si gabbe si dawa. Me ismani gabba hunana qolla fe kutemo. Ana ma isabba jatin kata bore. Hulale tasbih jelleni di fada khatir fana jelle. Me isani gabba hulale hunona qolla fe kute. Hi ismani gabba challe bude kute gutera. Hi ulata na kan tigabba unda budise. Kan tigabbe tu gaduma banu tinun ibtu tatanaw jitenya. Kedumaan baadhi seera. Ninu ganaa gisee dhufee mana kana seenee wallaalee dhamee ganaa meeshaa isaa tana mana kana guutuu wallaalu ta'a. Akkasumatti hojii teenya haanu laaluunni. Waan nuti daleenye haanu laalu akkasumatti hojii teenya. Kana qofaa miti hojiin teenya hojii gurguddoodha. Hojii gurguddoodha waan nuti daleenyu haanu laalu kunu. Jira asilaan kaayaaf jechuun. Wanoo faayifii jira. Wahunda wakuna kusijaiza gone jira akka inni ni bimaasha waliin agar jiruu isaaniitti akka inni waliin agarre ganaa goneetiin jira jechuudha. Tanuma hundarraa'u waan isin godhinaan jette hundaa'u jaayisa goneetiin jira fixadheetiin jira kun akkasii mee amma faaya fi dabala kaa godhee mi waan hin godhe. Faanti faana jedhamu kaafte. Hello faayo. Akkaataa ati naan jette sanitti waan ati naan jette hundaa'u godheetiin jira fixeetiin jira har'a gaa'inillee hin jiru kunoo akkumatti sarara dalee nuni laalta gaafa gabbee jira asilaan kaayaaf jechuudha. Kunoo faayifiitiin jira waa hundaa'u waa kun oksijaa isa goonee jira akka inni ni fi maasha waliin agar jiruu isaaniitti akka inni waliin agarre ganaa godheetiin jira jechuudha. Tanuma hundarraa'u waan isin godhinaan jette hundaa'u jaayisa godheetiin jira fixadheetiin jira kun akkasii mee amma faaya fi dabala kaa godhee mi waan hin godhe. Hello faayo. Akkaataa ati naan jette sanitti waan ati naan jette hundaa'u godheetiin jira fixeetiin jira har'a gaa'inillee hin jiru kunoo akkumatti sarara dalee nuni laalta gaafa gabbee jira. Asilaan kaayaaf jechuudha. Kunoo faayifiitiin jira waa hundaa'u waa kun oksijaa isa goonee jira akka inni ni fi maasha waliin agar jiruu isaaniitti akka inni waliin agarre ganaa godheetiin jira jechuudha. Tanuma hundarraa'u waan isin godhinaan jette hundaa'u jaayisa godheetiin jira fixadheetiin jira kunoo akkasii mee amma faaya fi dabala kaa godhee mi waan hin godhe. Hello faayo. Akkaataa ati naan jette sanitti waan ati naan jette hundaa'u godheetiin jira fixeetiin jira har'a gaa'inillee hin jiru kunoo akkumatti sarara dalee nuni laalta.